mee barreeffama amma maxxansan kana sinii dubbisa haga tokko. Rabbii jedha sheerii godha. Sa'a amma madaamii seetu ajjeesee Riyaad Saudi Arabiyaatti garuu madaamii jalaa baafattee biiroo seentee deebitee biiroon isee tumee mana madaamii iseetti deebise. Biiroon madaaminti yana ajjeesti osoo jettuu biiroon deebise kunoo ajjeestee koottaa reeffa keessan fudha jette. Maqaan isee Galaanee Tasfaayee godinni Shawaa magaala Sulultaa Oromoo sheerii nuuf godhaa dafaa jedha barreeffama gabaabaa maxxansanii jiranii. Namni maxxanse Saudi Arabia Oromoo jaa kun akka beekani miidiyaan kun ijoollee biyya galtuufa maxxansaa oolan beekani. Dhugaa dubbachuuf mucayyoo kana osoo isheen boosuu madaamii tiyyatti nan deebisiina na ajjeefti jettee osoo isheen boosuu deebisanii jechuu jiranii. Mee sagalee madaamii ishee waliin haa dhaggeeffannu. Yoo oguma normaalii sagalee ishee ta'in beeku ijoolleen sagalee kana wanti gochuu jijjiirti. An dhugaa dubbachuuf ergi isheen jalaa baatee baqattee biirootti ergi baqattee biiroo maaf jedhamee yuqoo namni sun naan ta'u ergi isheen jette mee dhaggeeffadha waa isheen jette. Akkuma ageessanii as deemee achi deemti nu kassarsiiste jechuu jirti. Kassarte rabbiin nutti hin deebisne Allah laayiidha jechuun rabbiin nutti hin deebisu immoo nutti hin deebiin akkas na fakkaate. Dhugaa dubbachuufi ergi biirootti baqattee ramittiin na ajjeefti jettee ergi biirootti jalaa baqattee biiroon sun iyyuu deebisee ishee dabaddabee gara achitti deebii hojjedhu jechuun kunumtiyyuu seera cabsuudhaan dhugaa rabbi isinitti kunumti mata isheen iyyuu bakkee ba'uu iiftee gara biiroo sanaatti baqatte. Biiroon sun immoo deebisee deemee hojjedhu jedhee reebee achi deebisuun kuni dhugaa rabbi isinitti waan seera cabsuu miti. Bakka seerumtiyyuu addunyaarra hin jiru. Seeruma duraaniyyuu seera hin qabnu ittiyyuu akka nuti haamileen keenya nu cabu nu godhan dhugaa rabbi isinitti. Kan mucaan baqattee lubbuu ishee baafattee biiroo sana deemtee barreeffama kana tambileelii gubbaa isinii kaa dhugaa rabbi isiniin dubbifamu yoo ta'e malee an dhugaa rabbi baay'ee takka nagarrame. Baqattee deemtee biiroon abbaa kiyya haadha kiyya biyya kiyya jettee itti baqatte biiroon ikkoo beeki rabbii gaditti akka waan maatii kee caalaa biiroo keeti bar maaf biiroo jedhame iyyuu ergi akkas ta'e ijoolleen maaf karaa biiroo uftire maal fayyadare karaa ejensii karaa biiroo karaa maali jedhanii maallaqa biyyatti basabbasii ufuuni faayidaa maalii qaba ergi biiroon asii dabaddabee deebisa ta'e faayidaa maalii qaba. Kunoo dika amma ajjeefte reeffa keessan kottaa fudha yaa Oromoo sheerii godhaa reeffi haa galu indee. Habbo rabbi reeffa keessa lafaa naqu warumti biiroo jettan kun dhugaa rabbi nama ajaa'ibanii. Reeffa meeqa jira Saudii kana keessa dhugaa rabbi isinitti hima. Maali kuni maal ammoo keessaafuu ijoollee haaraa amma ufaa jettan kana rabbiin obsa isiniif haa kennu. Ani waan takka waan jedhu hin qaban dhugaa rabbi isinitti hima. Ani yeroo hundaa waanummaan garaa na nyaatu warra as keessa ture toon taane biyya Saudii kana keessa ijoollee haaraa ufaa jettan kana rabbumaan obsa isiniif haa kennu dhugaa rabbi. Mee amma dandeessan Saudii kana dhufiina. Ijoolleen biyyarraa gara Saudii kana dhuftanii mee hin dhufiinaa isinitti haafu. An dhugaa rabbi isinitti hima isinitti haafu akka carraati. Amma ijoolleen keenya tarii maal jetti abaluuf iyyuu milkaa'e abaluun mana ijaaratte abaluun makiinaa bitatte ani maalan ta'a anillee deemeen hojjedha. Waan akkasitti akka ijoolleen keenya biyya Arabaatti uumuu jirtan keessaafuu Saudii kana dhufiinaa bakka dhugaa rabbi nama carraa milkeessee nama rabbiin eebbisee akka carraa ta'etu biyya kana keessa hojjetatee galuu jira jechuudha. Duraan Saudiin kun dhugaa dubbachuufi keessaafuu baranuutti ufne sana biyya akkaan gaariidha biyya akkaan filatamtuudhaan dhugaa rabbi isinitti hima biyya badduu jechuuf osoo hin taane yeroo nuti ufne biyya filatamtu nuti yeroo ufne illee birri meeqaan nu fiddi beektu arabni birri 2,000 nu fiddi dhugaa rabbi isinitti hima yeroo dura amma arabni meeqaan fiddi 5,000 6,000 yoo gifate 7,000. Kanaafuu reeffa keessi baalaatti gatu biirootti akka dabaddabde baastee si fiduu hin ulfaatu jechuudha. Mee ijoolleen keenya amma dandeessan dhugaa rabbi isinitti hima dhufina bakka Saudii makana. Saudiimti kun isinitti haafu dhugaa deema biyya biraa. Biyya Dubaay bichaatu nama afaan hin beekne hin fudhannu ji'a malee biyya biraan hin fudhatti bara.
kuwaatar deemuu dandeessu inda'uun beerot wayya suudii kana mannaan dhugaa rabbi sitti suudii nama budaa taate jirti ijoollee keenya akka malee carabdee nyaachuu jirti dhugaa rabbi inde beerot sanayyuu wayya malee duraan beerot balaaleffannaa beerot ijoollee keenya fixxee beerot hin taatu beerot biyya du'aati jennaami amma saudii kana caale akkam mee ufuma keessa madaalaa reeffa ijoollee meeqaa amma eengadda mubaarak maal jaa mucayyoo ka ulfa asitti duute sana ishee naagashi jennaan obboleettiin ishee inta ishee adaadaa kun jettee sagalee taatuuf kun mubaarak reeffa ijoollee shaniitu firiijii suudii keessa jira kanaafuu yoo ishee ulfa kana gaashellee na komatu waan ta'eef reeffi sun walumatti qabamee galuu qaba jedhe ammallee isheen kun irraa dabalamte yaa rabbati maal xoosii maantu nuun ba'u jira indee isa bakka ijoolleen keenya dhufiina saudii kana bakka biyya biraa deema isi yoo namni tokkoof milkaa'e nama tokkoof hin milkaa'u beeki yoo nama tokkoof carraan gaarii ta'e nama tokkoof immoo carraa gaarii ta'uu danda'a maal taatan ijoolleen keenya harkaan abidda ofitti hin fu'ina harkaan lubbuu keessan hin balleessina amma mucayyoo kana agartani ammuma kana jechuun amma reef maxxansanii beeka amma kana arsan reeffa biyya nuu gashaachuu jiran indee maali ergi biirootti ati baqattee biiroon suni dabaddabee si tumee gara mana madaamiitti si deebise argi ta'e maal faayidaa qaba karaa biiroo ufuun an dhugaa rabbi isinitti maal faayidaa qaba an dhugaa rabbi baay'ee garaan nyaatte ijoolleen keenya dhugaa rabbi jechuun baqa naa darba jettee biyyaatti siqaa ishee argitee uftee kaan maallaqa liqeeffatee kaan immoo akka an dhugaa rabbi baay'ee garaan nyaatte keessaafu akka yeroo biyyaa bahee sana yeroo yaadadhu ijoolleen amma biyyaa baatan immoo kan yeroo biyyaa bahee sanaatiin gadi dararaa meeqa keessaa uftan dhugaa rabbi jechuun gaafaas gahan immoo reeffa biyya gashaare maal dhugaa rabbi jechuun kana biiroo miyyuu miti dhufina bakka ijoolleen keenya saudii kana dhufina an dhugaa rabbi sitti man dhufina bakka warri obbolaa keessan saudii kana fidda illee rabbii jedha hin fidina biyya kana bakka sinittaaf bakka birriinsa tarisiif amma naaf mana gaariidha manni kun dhugaa rabbi sinitti obbolaa koo sadii bo'aa jiru maan fudhachuu diddee ati hinaaffaa qabda malee ati maali amaynaan jiru dhugaa rabbi eessatti fida inde otoo akkas reeffa guuramu arguun fidu biyyicha taaduutu malee Itoophiyaa sana keessatti taaduutu malee inde ijoolleen keenya ani waan jiruun qabu dhugaa rabbi an dubbinna jalaa babbadee keessaafu jechuun eengadduma kana mubaarak reeffa ijoollee shaniitu jira kanaafiyyuu reeffa garatti galu abee jedhee toonni bo'aa jiru kun irraa dabalamte ilaala inda'uun isayyuu baqattee biirootti seentee biiroon immoo dabaddabee itti deebisee akka isheen ajjeestu dhugaa rabbii biiroomti sun iyyatamuu qaba ture dhugaa rabbii sinitti biiroomti sun iyyuu iyyatamuu qaba dhugaa rabbii biiroomti sun iyyuu wanjalanyaan arabitti indee nuti akka yeroo baay'ee araba hamanna arabni akkas nu gootee arabni akkatti nu ajjeefte jenna indee biiroon qabnu kaa biirootti yoo baqatte kun biiroon akkatti tumee si deebisa gara arabaatti maal si fayyadaree biiroon ati ikkoo kan manni sii ta'uu diduu miti kan biirootti baqattu karaa biiroo ufuun kee maaliif akka lubbuun kee waa tokko hin taaneemi kan maallaqa irra naqxee uftu dhugaa rabbi inde maallaqa hamma kan irra naqxee ufuun kee karaa seera qabeessa ufuun kee akka hin duuneefimi akka hin dararamneefimi innumtati maallaqa kee itti baastee ergitu sun immoo akka dararamtu gaafa si godhu baay'ee takka nama ajaa'iba dhugaa rabbi ani dhugaa rabbi dubbinna jalaa badee rabbi obsasanii faa kenna.